Misirroon gabaatee meesii madhaa gammachuu isaaniitiif ililfa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dachaan dhufnee jirra hayaat koma isaan nuti jikoos. Korree ol bahi. Wayi ol bahi reekoo. Hin baane dhaqqabnee misila. Qaata bara taarifa deemu deemtee fiite. Hayaat. Ayyi ganaa waan bar maqaa baaris hin kaasnu. Biraan kisirratti hin daleynu. Hambaan dhumaan fuusisaa habar duraan hin jiru. Ya umma waa takkan siima. La amma tafirti gabbachuu jirtiu kiiloo irraa dhibbi. Amma xiqqoo yaa jirti tafirti. Amma kana kana maqaa. Ganaa guddatti amma dhalattee jirti laata. Isiin isi kadhatu. Kunooti gahaa akkanaati amma qophiin teenya akka fuftee jirti. Ammaan tana maalii haflaan tun tamaanii warra naan jettanii haflaan tun ta'ummaati. Amma akkam godhuu deemta? Akka tokko godhuu deema. Haa ilma dhuftee. Ummaa akka takka godhu laal ummaati laal daawwattoota keenyarraa mucayyoo takka maqaasillee akka kaasuun feene isii santu ummaa haati hedduun jaaladhaa hedduun kabajaa ummaati jala fakkaatti saniifuu isa sannaa gammachiisuu qabda hafla engadda haati goone haati siif goote san haati goote san hadiyyaas kan san garteeti na barreessite keessaan wal quunnamne haadha haatan hedduun kabajaa. Piraankii isin dalagsisan keessa hedduu natti tolti ummaatii na fakkaatti saniifuu niin jaaladha isin haa gammachiistuu qabdaa gammachiisi jetteeti maallaqa natti ergite haflaa kana godhi naan jette hadiyyaallee bitiif naan jette hadiyyaallee biteetiin jira akkanatti waan jettu garsiif beeka. Dhugaa himi gaate ni hokkofaltaa ammallee akka haftee na fakkaatti. Cabsee garanatti si jala rabbi nu naa cabsee na jala hirkannaan Jetteere Piraanki jetteeni ummaa immoo. Laa ummaan piraank ummaan qaanyii piraank jechuun amma nu sodaachifte. Ummaan irraan tuqii irraan arsina. Isiin san gaafbatee barreessaatii amantii ta'uu qabdi. Isiin san hedduullee waa'ee fiqee dubbatiin naan jette ani ummaan hin jaaladhaan hin kabaja saniif ummaa san sapiraayis godha naa gammachisa viidiyoo san arguun barbaada jetteeti akka maqaan si yaamamu sin feene saniif ati miidiyaa irrattis maqaa si bahuu akka feene nama sima jaalala keetii fi kabajaa keetiif goote saniif ati galatoomti. Haa galatoomtu gaa akka haadha isiitiif deebitutti haadha isii deebuu rabbi haa baasu. Biyya isiillee rabbi deebuu isii haa baasu. Hedduu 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 haa galatoomtu hin jaangaan. Hayyeetin gaa akkanaati kunoo hedduu galatoomii maqaa kiyya yaamina jette maqaa kiyya yaamuu hin feene nutis saniif kunoo sapiraayis ummaa kana fakkaata ummaa haataan gamta akka gammadde booda laallaa gammachuusitis amma gaa kunoo Laakiin gaa karaa keessaatti wal quunnamsiisi yoo Ayyee. miidiyaa irratti bahuu Kanas maa quunnamsiisa inshaallah. Tana duubatti na barta tanaanis baruudhaan fedha. Inshaallah nutis akkas ni goona yaa rabbi jee kaa akkanaati. Aloo qofa. Qaalii ugaa isin ni naafte ni naafte hayaati sapiraayis godha haati koo naaftee jirti. Akkanaati kunuuti hedduu hedduu galatoomii obboleetteenya qaalii umrii dheeradhu fayyaa harkadhu akka ummaa gammachiisu rabbi si haa gammachiisu jenna yaada qabdanii yoo qabaatte elme yaada gaa waa ummaa irraa waa'ee. Wallahi har'a ummaa nuti illee numa jaalannaa maashaallah akkasitti itti yaaddee har'a hadiyyaa qopheessitee ummaaf kennite tun hedduu nu gammachiiste ammallee guddoo guddoo isiif haa kennu jenna hadiyyaa kenniteef sanii. Warra akkasitti hadiyaa. Nutis eeyyuu warra akkasitti hadiyyaa ummaafis kanneen namayyuu gammachiisu nu haa godhuun isiniif jaa. Egaa obboleettii tiyyaa hedduu hedduu galatoomii siin jaa. Ummaa tiyya gammachuu gammachuu jechuun nama hundaa gammada. Gammachuun si gammachuu teenya. Ummaa tiyya akka nama akkuma ummaa isaa ilaalan hedduu hedduu galatoomii siin jaa. Ummaa tiyya illee inshaallah wal baranneen anuus barachuun fedha. Anillee siin jaaladha yoo inni siin beeknillee. Obboleettii teenya akkuma itti galatoomis hin jenna namni haadha fi hiriyaa haadha fi kabajee khalaas akka haadha fi ilaalu nama guddaadha inni yaanna galatoomii nutilleen haadha teenya kabajuudha rabbi haadha teenya haa kabaju hin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettii tiyya qaalii ta'ummaa nuuf kabajjee nuuf kama isiillee beeynee nuuf kabajjee kennaa ajaa'ibaa isiidhaaf nu kennuu keetiif hedduu takka nuuf galatoomi. Nutilleen akkasumatti onnee irraa jaalala dhugaa siif qabna. Nu jiraadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtuu fi jaalatamtuu obboleettii teenya qaalii akkuma miidiyaa irratti illee ba'uu hin feenetti galatoomii gammachuun ummaa gammachuu teenya ummaan ummaateeti hedduu galatoomii bakka baafte san ni ol guddoo rabbi bakka siif haa buusu siin jenna galatoomii hedduu. Fatiyaan kana jalaan ummaa sapiraayis gootee ajaja kana bakkaan goo heetiif galatoomii siin jaan. Galanni keessan hundatti nama isaanii qaalii wayi dubbachuu feetiraa nyaatee jira beekte. Maquma ishee qofa naa himaa bas. Kanaafuu dhoksine maqaan ishee. Yaa baba maquma ishee naa himaa. Lakki tokko laala laala. Obboleettii Islaamoo maqaa kan beeknu nuti kanaan galatoomii waan ummaatti ana jaalattee na kabajjee sapiraayizii gootee fi garuu waan sapiraayiz gootee san hedduu takka rabbiin bikkaa xiqqoon sirraa baate guddoon siyaaseentu taaksiti bas garuu maqaa kana baradhu malee abadan eddoon bulu. Aywa maqaa kana qabu eenyumatu taakkatti ummati jaalattee asiin laa ammaa akkanatti sapiraayiz godhu jettee nama saanuuti kanate hedduu galatoomii galanni guddaa siif haa ta'u obboleettii. Fatii atillee galatoomii waan tokko tokko na kaafteef ammas deebitee Ebar galatoomii si jee bara naa jiraadhu. Way qimama hunda na kaaftii waan hunda na kaafte. Hunda takka waan takka waan na kaasni nan kaasni hin qabdu. Shukran Fatiha asitti bakka bareedduu sanatti maatii sapiraayis garuu keetii galatoomii. Haa kanaatti gaa daawwattoota kiyyaa kunootii obboleettii keenya rabbi umrii haa dheeressu fayyaa harkattuu bakkuma jirtus nageetti haa ta'u jechaatiin haflaan keenya kanaatti fufti amma viidiyoon keenya ni dheerate marsaa lammataa wal agarra keeka muraa irratti wal agarra jechaa hangasittuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidhaadha binaan taane. Sayomi yomi yomi jaalala keenyaa ibsata. Sayomi yomi yomi jiruuti yaadee godhata. Jaalaltii dhugaa onnirraa burqaa osoo na.